Kuullee hin hidhamne. Hin hidhamne bar. Sheexan irra jiime. Adawwiin ta'ee hidhamtu. Windi jedhamtu wallah. Bari yoo manni hidhaa bareedaan akkatti akkas ciise yoo jiraate anuu dhufeetiin hidhama jeeti. Manni hidhaa biyya tanaan bareedu wallah rabbina inni ani illee hidhaan fedhu. Bakkuma itti akkatti qaccifnee raafuu danda'amnee hojjeetiin barri yoo dhugaan manni hidhaa akka bareede dhufeetiin hidhama jeeti anuu. Naan hidhamne wallah. Zammayyee akkamiin irraan bareedne? Irraa bareedee jira. Rifachuun na uffisee akka balqaa mana irraa buusee nama reeche. Ati maaltu siin gahee nama wayyaanee hokkee qabee hojii wal qabdaati. Sanin dogoggore bar juwaara wa hokkoo hin qabne baran. Hii An nama dhuunfaatiin wal lolee bar. sila sila lollee afaanii jira lollee afaanii silaa jiraate garuu ni hidhamtaati afaanumaan akkana godhatte malee maaltu ati miskiina waa keessa hin jirtu. Obboleessa kana fi waan warra baadiyyaa warra baadiyyaa hayyee beeka. Ati bara amma sa'a duraa iyyiteetuma sa'a booda irraanfatte quban qabdu namni sin beeku. Wallaahi quban qabu sanuma fuudhee jawween kiyya olla baase. Wayyo. Ummati himtaa tawbattee miire amma? Toobatun nasu'aan toobadhee obboleessa kiyya. Hagana itti deebi'uun hin jiru. Gara deemuun hin jiru. Maasha Allah. Tawbaan tawbaa bareedduu tawbatte. Uummanni kun ana waraabatu waadaa ofirra na galchee hawaasa meeqiyya nama na araarsu hin dhabe uummata kanaa walitti. Ayya. Tokkoffaa irratti ani kuulleen Ani kuulleen Kuulleen ganaa ilmaan Oromoo hundi waa kaameraa sirreeffadhu dhaabbadhu. Irraa haqachuu jira dhaabbadhu naan jaan komantiin. Aboo qabadhu ati. Ta komantii maal jettaan himti. Ani kuulleen Ani kuulleen Gana ilmaan Oromoo hunda ilmaan Oromoo hunda jechaa fi gochaanis jechaa fi gochaanis ija tokkoon ilaala. ija tokkoon ilaala. Warri gartee jecha hamaa nu dubbisuuf dhufee nu tuttuqu Warri jecha hamaa nu dubbisu ganaa dhufee hin dubbadhu. Kanaan dubbadhu. An jecha afaanii malee gocha keessa hin jiru. An jecha malee gochaan keessa hin jiru. Kanaafuu amma booda ta'a afaaniitillee ta'uu badhe Afaanillee ta'uu kana booda. ittiin deebi'u. Hin deebi'u. Ani Oromoo orjinaala. Oromoo orjinaala. Waliin qoqqoon Waliin qoqqoonu. tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Yeroo sadii tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Maasha Allah. Sirraa guutamtee jirti. Maaliif jecha Hacaaluu tokko yaadadhe. Tokkummaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaan humnaa tokkummaan humnaa jee. Akka Badriyyaa naan hin jenne jara kanarraa dhorki dhufanii Badriyyaa Yusuf naan jedhani. Jara keenya dhiisaa gaama toobatte. Juwaar bakka tana wallaahi juwaar amma wallaahi achi gubbaan nama maxxansee badii tiyyisan na himurra wallaahi maqaa kiyya kana dirree baasurra na aarsi wallaahi zammee kiyya. Badriyyaa si godhanii. Badriyyaa Yusuf gandi isaanii jiru galamsoo guddatte jennaa kaayaa obboleessa kiyya. Maqaan kee haa dhugaanuu Badriyyaadha. Laa inni akkanuma naan jee maqaa yoo xiyyaati maqaan kun maqaa koo xiyyaati naame. Oo maal beena gisee TikTok banattan maqaan keessan kan biraati Badreeksi taatani. Maqaa dhugaa barbaadan. Amma ati amma kulleedhaami kulleeksi taata gisee TikTok irra dhufte akkamitti adda isin beeyne. Laa maqaan kiyya kan qoosaati kun duraanis amma maqaan kiyya kanaa miti kan dhaloota zammee kiyya. Haya. Maqaa qoosaati kun. Maqaan dhugaa kuulleedha. Naa kuullummaan kan qoosaati. Ani qoosummaan narra maxxane maqaan kiyya dhugaa ni beekta. Badriyya. Naa sirkannaan. Ii. Sadii godhattee maqaa ammas. Zammee kiyya fudhadhu akkas boonji gize gize waa tuutti. Wanni dha. Ida Faransiif wallee baase sirkannaa roora'ee koo garaani booji'amuu koo amma ma'aani. Nan dheessin naasiin sodaatiin. Inuma maqaan bareedaa sirkannaan nu ta'e jira. Garuu sirkannaan furdoon hin jirtu malee. Sirba afaan hin jallisi yaa ummata kiyya mee amma dhiifama walii goone sadaqaan abbuufadha rabbi jaa guyya sadii garaan na dhukkuban dubbisa irraa marrimaan kana iffa shakkuuma abbalee kiyya ogeettii bira dhaqeeti. Ani erga juwaaracharra na baase fayyaa tanan qabu aboona wallaa naa rabbis daadhaadhaan obboleettii Bakka amni adda si faca'ee dhugaanu. Jiruun qabu. Huccuu ta'u torbaan tokko. Hudduu nu ta'uu hin dandeessu jaan. Na dhukkubaa ijoollee teenya wallaa na dhukkuba erga guyya san booda marrimaan kun akkana ganna waraanaa rabbi jaa ogeettii bira dhaqaa sadaqaa wal darba ah abdallee kiyya. Thank you so much brother. Barana rabbiin israanyumaaf itti jira. Anna uummata tokko kana dhungatu hin garre. Nyaadha. Obbo Isra nyaadha. Jechuun gaa taammaany jechuun taammaany israanyaadha. Wallaahi dha dhaabbataan nu kaa gizichi dheedhe namni kun akkanatti ati moo ishna jaa wallaahi jibbeef jibbee tana rummaa tana jedhu rubbuu masqalee dha dhukan naan jette. Inni astaghfirullah jii bakka tanatti maaliif hin duune boor? Abadan. Rabbiin isranyaaf itti jirette yaa zammee kiyya. Barana wallahi rabbiin israanyumaaf itti akkatti dhiiraa akkatti si dhungatanii giiftiidhaan. Akkam taarree obboleettii isa geessa rabbumaa wajjin nu kalaqe. Ee wallahi rabbumaa si uume. Sillee rabbumaa uume eessa si geessine yaa kulleeti. Eessa na geessan bareedduu tana rabbi uume. Taaf taaf gada. Wallaahi. Zirkannaa loora eekoo garaan. Akkanumatti barra guyyaa sana dubbisee bara. Wallaahi laazim. Ayba afaaniin dubbattee afaaniin dheeyte malee homaa rakkoon. Taphachuun ni bareedduudha waan san wallaahi. Ah wallaahi baalagee. Waan jaaniin beektaa dubbii kana yaaf walamtaa jaanii yaaf walamtaa jaanii amma arrabuma kana sirreeffadha. Ijoolleen teenya jarjara malee badii hin qabdu hagooyya. Ijoolleen argatu xiqqoo afaan hin jirjirraa dhiifama uummata kiyya qaqqaali. Wallaahi uummata sin mandoo taate uummata argee taate I'm so sorry dhugatti qalbirraa dhiifama naa godhaa lubbuuti yaada sin malee Galatoom. homaan qabu. An afaanuma kanaan na miliqe wallaahi laaziim. Anis Wanni dhabee dhiifama caale hin jiru bakka dhiifama wanni dhiifama caale hin jiru duniyaa tana gubbaa. Oromoon tun tana fayyitu obboleessa kiyya aanan aanan sittuun hin birre kana manatti aane wallaahi irratti dawwalanii. Fooloo deebisi muxawwaan hin jedhu. Azhaar baalee mee giiftii kan fooloo deebifne. Duuba akkamii dibicha tokko sirraa bitee qalu miskiina araarsinu. Yaa zammee kiyya wallaahi nama natti aara biyya keessaa natti dawwali wallaahi ituttuu ituttuu buchuma fudhadhoo narraa manatti itti dhagee bareedaa kiyya. Amma dubbiin tee barumna tiyyaa ol taate yaa kulli niiraa dila dila araarsiisan bita. Ayyame taaf godhaa kumaan 3000 na qaalu biyye. Oromoo tiyya 3000 na qaawoo garaan kun ana fayyu wakti hin jiru baqa isa sana ana fayyitu. Bishaan liitira meeqa fixxe? Kaartoona tokko bishaan kaartoona guutuu yaabboleessa kiyya. Guyyuma sadeen kan ammoo Guyya deema guyya lama naan hafne wallaahi. Sammuu jaajiruun qabaa dhukkubsadheetiin kee akka hin jiru ilaali morma kiyya. Kuullee akka morma dheeratu gorte. Daalachoomte wallaahi mormi keessaa bee miyyoo namaa miciyyoo miciyyoo distii nyaata nyaattu taa hagana geessu fuutanii hagana deebiftan. Amma funyaan kiyya gadu ilaali ilaali akkatti ah. Waraabeessi kudhan nyaatee sin fixu barkullee dhiyoon tana. Thank you bareedaa kiyya. Eh? Waraabeessi kudhan nyaatee sin fixu dhiyoon tana. Zammee kiyya funyaan akka na keessaa bee daaruu furdina akka funyaan na keessa hojjetan duraanuu funyaan ni qaba. Xiqqoo nama akka si haa yaasu xiqqishoo si haa yaasu dhiisi. Osoo Jawaar kun yaaboo Jawaar kun ispoortiidhaan jee wallaahi laazim osoo baatuma takka akka lubbuun na dhiibate daan kiiloo shantaman hin deebi'a. Amma amma hoo meeqa hirriftee bara osoo bazzanamte. Kiiloo lama hir'ise guyyaa meeqa guyyaa sadeen kanatti obboleessa kiyya. Astagfirullah. Yaa hullee na dhiisi. Tokkummaan humnaa tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaan humnaa tokkummaanii humnaa tokkummaa. Vamos. Atam godha Oromoo tiimee kuma kuma sanillee atu guuta wayii jee. Milkii Ati fi ko- galatu mee. Jaarsi baarakaan si biraa badeessa dhiyoon tana heerumtee kullee. Jaarsi kiyya zamana kana dalaga irra jiru isaa waan darbu nama jala taa'ee ilaala. Asko Akka shaafii dhugatti heerumte san hin baana. Amiir hundi keessan galatuma. Eh? Akka dhugatti heerumte tokko. Kan akkatti sanuma kaa duuba. Ah, Bar rakkoon ijoollee ijoollee suutii jirtu bar rakkoon ishii shukkuummaa miti ammaati amma kasi barbaachisa. eh. Mataa kana hoobamuu fadha mataan kun hoobamuu qaba. Wallahi dhugaa kan sammuu tana sabaa sila koobani wallahi bareeda Ee ta'e. sammuu tana koobuu qaban. Bootaa sossoote sammuu mataa kana bakkaa sosse'e. Silaa ijoollee suutii tana guutuu sammuu keessaa fuudhaniituma. Istarasa waan jaanitti jira yaa koobuu tattee nyaamin namni nuti namni nu lagataa bara akki taane mee zammee keessatti immoo. Haya. Lubbuu mee nani fatina irra laala bo'ee fi siin jee naasuurra akka nama maraatutti naasuun eegala zamana kana erga rifadhee booda. Haya haya rabbumaatu rabbumaatu nama cinqii namaa dhaggeeffatu na godhe haa haase. Namni Haase. akkin telaa. Ijoollee suduun akka taate. Taap taap godha. Kun nama 10 taatu sun wajjin haasoo. 30 taatu nu wajjin haasoo. Nu lagata. Gizee os deebine nuti nama wajjin haasoo wallaallee akkuma feene dhaan asii galtee. Uummata maraata. Nuti amma sammuu tana osoo gizee galii irraa jijjiiran irra wayya wallaahi. Koobaa Amma sammuu teessan bara amma jijjiirraa miti kafeeti koobaa feeti. Amma ijoollee biyya arabaa tana hunda Sammuu koobu ni jira. Naa ni koobbata. ni jiree rifeensa gidduu tana haadanii cuqqaallaa wayiitti qaqqaban. Godhee ol harkisa. Sammuu bakkaa sosse'e. Thank you Ijoollee biyya Nasriyyee. arabaa tana sammuu bakkaa sosse'e. Wallaahi. Koobaa kadhan koobaa sammuutii irraa astagfirullah. Yaa Rabbi na sattar. Wallaahi sammuu koobuu fedha wallaahi dhugaa keeti. Ah. Mee maaltu naan gee hawaasa namaa jidduu dhaquu mee baalagummaa xiyya na laalaqa. Lakki Garuu gaafa sana bara sammee gaafa sanaan bada waan ture ni beektaa itti fayyadama miidiyaan beeku. Dhuga dhuga miidiyaa kana akkaataa itti fayyadaman beekuun iddoo murteessa. Guyyurraa bilchaacha sila amma taateen jiru ni beektaa. Bara amma 3 dura obboleessa kiyya. Ee bar wanni akka taphatti asirra jaan bar jeerkaana wayiin nama waraabnee achi nama kaanii. Antanaaf gisee hedduu afaan kana akka waan biraan haasa'u jimaa keessa kaa'ee ta'a gowwaadhaan. Yaa obboleessa kiyya kun erga har'a waan biroon dubbadhu isheen daabboo difoo daffaadhee bira taa'ee afaan akka diftu faana Daabboo difoo afaan kaadhu anis jimaan afaan kaachaa jira. Waa afaan kaaya yoo afaan isin sosse addafeeti waa afaan kaa jimaa itti dheetin afaan kaa callisii ta'e. Hangana ed yaa boo namni qancara miidiyaa kanarraa eenyu gaa zammee keessatti immoo. Haa. Yaa boo intalti maakii jaanii sun ni shaatira. Haaya amma soo isa geessuu deemtu haaya. Shaatira jee kaan sana rabsu si ta'e. Ee shaatira. Biyyoo sun ni shaatira anta gogortuu dhageesse. Eegaa namni gizee miidiyaa barte bari miidiyaa jechuun if eegaa haasofta. Barachuu qo isiinuu dogoggora hedduu amma dura qabdi ni beektaa viidiyoo isii duratti as finne garuu immoo dhuunfaa isin dogoggorte malee inuma hawaasatti hin dogoggorre ni shaatira ni bakulee mijiyyoo san bakulee keessa gad fageenya. Astagfirullah. Wallah akka nama na hamachiifti fidi asuma kartabaa san ni karattabna. Ani tun dafeetin guddadhe malee ijoolleedha akkana akli hin qabne kana. Ati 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 wanni jarjara si buuse. Laazim mayyii dafeetin guddadhe an aqliin tiyyeerru hin guutte ganaan guddanne. Kasuuta guddachuu qabdu ni jarjette guddinaaf jarjette. Aboo abaaboo takka abaaboo guutama. Haati faa haati faa takka faa moggaa deemtee moggaa deemtee tuma goolii na galchitee kun juwaara afaan na keessa tiyyaan sun wallahi. Isii akkasitti goolii na galchi wallahi akka nurraa hartutti buleessa wallahi isii akkasuma godhe. Way ajaa'iba. Wallahi. Wanni guddaan tawbatul nasuuhaadha. Torbana ka ijoollee teenya galatoomaa mee waan fayyaa tiyya sana mee waanuma aanan mee waanuma aananii ol darbaa irra wallahi fayyaa tiyya hin qabu hundi na qixxeen akka ciisu jira. Jazaakallaa khairan. Ijoollee teenya dhukkubsatte fayyisa. Birkitti. Yaa zammee waan jiru qaba gurbaan idan ani numa arga kan nama rafachiise Jawaar Mahammad wayyaanee dhiifama hin gaafadhan jenne. Yoom? Isko dhiifama. Thank you. Eh? Haya. Nasriyya galatoomi. Isin hundi ulfaadha dhugaa rabbi galatooma. Dhiifama gaafadhan je wayyaanee daawwaatti raftee hin deemne. Ka barreeffama tokko lakka mudii nu kuta. Wanni ilaal dhiifamni dhiifamni makluuqaatis maatii miti rabbuma rabbuma dhiifama gaafatudha. Jechaa fi gocha keessatti beektaa namni waan nama balleessu isaa malee haala rabbitti balleessa ilmi namaa. Sharmuuxaatiidha intala salaatti. Maal jechuun? Natti hin dubbisin yaa hullee. Ana amma bar sharmuuta kanaan jecha na amina jechu jira amma miidiyaa bare bara bare siqija miidiyaa kana ibideen gaddan bare. Way. Dullatti gisee naan jee na amina jechu jira bare siqijaan. Dullatti gisee naan jaan amin. Amina jechu jira wallahi zammee kiyyaan kanaa tana booda waan fetan naan jee amirga isinii kan dantin jira. Allahu amin. Rabbi isin haa gaafatu malee ani isin gaafadha tana booda. Way namni numa qajeele. Namni namni ilma qajeele. Guys tap. Mee gisee taphni kun dhume urjii faana. Girgirri nama afurii san hin fedhu sharmuxummaa dila san hin fedhu. Maaltu fide gaa sharmuxummaa ammaa sitti? Allaa nama afurii hin fedhu. Nam tokkoof tokko qofa hin fedhan. Deemtee itti dhayxa. Hai. Eega hidhamte kana jaalalti narraa si qabda. Yaa zammee kiyya mee tasgabbii naa kana taamee osatti akka nama hojii istighfaar godhu naa wayyaa lubbu si taa'e. Angiseen areeda kana akkana godhu bara haasa'uu diddaaf. Akkana akkana jedha. Haadha faati takka naa suniin galla akkasuma dibaytee isiin maana waamti maqaa kiyya maana kaafti akka jiru. Baaragaan si qabadhe jettuuni namni galaanni fuudhe homacha qaqqabata. Baaragaan qabadhee galla akkasuma dibaytee maana waamti akka jirti. Kuullee maa waan waamti akka jirti. Wanni godhi wanni godhi qoy isaan neenaa qoy. Adda muriyaa. Jawaar. Addunyaa kana si haa qabu.